محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن شاء الله يو في ربي تنتهي غرغر ساعتين إن شاء الله درسي رسالة الدروس المهمة لعامة الأمة متدرين كينيا قنرانتنا الدرس الثالث برنوتة سدف آجتو lesson 3 sadaffaadha. Mee sadaffaa irratti maali arkaanul iimaani jedha. Arkaana iimaanaati, rogoota iimaanaa, boca iimaanaa jechuu yookiin ammoo utubaalee iimaanaa jechuu. Utubaa jechuu wanta wanni tokko ittiin dhaabbatu, waan tokko utubu jechuudha. Naam, arkaanul iimaani أركان إيمانا وهي ستة إثنين جهة جدا. أركان إيمانا جهة نعم بكما دا جهن سن يولف كوفن أن تؤمن بالله رب تأمن وملائكته ملائكة رب تأمن. أما رب تأمن يوجنبا أي وجود رب رب نجرا rabbiin waan hunda irra guddaadha. Rabbiin isa ibaadaa akka godhate, rabbiin akkasumatti oofi galaa waan ta'u hunda waan inni itti ajaje fudhattee tan irraa si dhorki irraa dhorkamtee maal ta'u kana malaayikota isaatti amanuu uumama nuti ijaan akka isaan uume san irratti arguu hin dandeenye kan hin nyaanne hin dhugne kan wal hin horre khammaasis kornia saalaa fi kanaas hin qabne kan lakkoofsa isaanii rabbi malee namni tokkollee nuu hin beekne rabbiin qaba jennee itti amanuu jechuudha. Warreen isatti hin dil'oofne ajajuma isaa godhuu malee, cibaadaa isaa godhuu malee, warreen cibaadaa rabbii irraa haaraan galfanne kan boqonnaa hin qabne jechuudha. Sani wakutubihii jechuun kitaaba rabbiittis amanu. Amma sittatun jennee deebinee sittatunii tana tokko tokkoon tokko lama sadi akkas jennee oofutti jirra jechuudha. Sanifuu an tuumina billaahiin anii fi jumlaan silaan isiitti walumaanuu taa'ila masdaraatii miti iimaanu ka billaahi jechuu ta'a jechuudha. Badala sittatuu sanirraa wayya sittatun maali sun jaan iimaanuka billaahi wamalaayikatihi wakutubihi kas jennee oofne jechuudha. Kitaaba rabbiittis amanuudha. Rabbiin kitaabota hedduu baay'ee kan ergamtoota isaatti irratti nabiyyoota isaa irratti buusee akka uummanni qajeelfama ittiin qajeelee kara isaa kara waan inni itti ajajee biraa dhorkeessa hojjetan sani rabbiin buusee qabaadha. Lakkoofsaanillee yoo beekuu baanne kalakkoosaan dubbatame quraana keenya keessatti afuruma quraanaa fi injiil tawraati zabuuri jireenuma kana isaan kun gaaf suufafaadha. Suuf Ibraahim Muusaa fa'a kitaabonni kana malees jira jechuu hedduu jira baay'ee jira tafsiiliin beekuu odoo hin taane jumlumatti jechuudha. Amma rusulihi ergamtoota rabbiittis amanuu jechuudha. Rabbiin ergamtoota ilma namaa tahan dhiirota gara lafaa kanatti ergatee wanta silaa gabroota isaarraa barbaade karaa isaaniitiin akkasitti itti hima jechuudha. Wabil yoomil aakhiri guyyaa boodaa sanittis amanuudha jechuudha. Boodarra jira guyyaan duraa gaafa addunyuma tanarraa ammootti amanuun dirqamaa isii aakhiraa sanii addunyaa keessa jirraa uwe guyyaa boodaa jechuun guyyaa qiyaamaa sanitti amanu jechuudha. Inni sun dhufaaf jira hafeensan qabu addunyaa tana irraa hoggaanni fideemne gara sanitti booddee dhaquu jirra. Wa tu'mina bil qadari qadarattis amanuudha. Tu'mina waawattiin arfeetti feete tu'mina macxuufun alaa tu'mina billaahi rabbitti amanuudha jechuu ati anta keessi jira miti ati amanuu jechuudha. Bilqadarii jechuun qadara rabbiitti jechuudha. Murtii rabbii murtii isaa khayrihi wa sharrihi minallaahi ta'aalaa. Khayriin qadara saniitii fi sharriin qadaraatis
رب مولان الرأي أما شريني رب مرأي جنة وشر ليس إليك جدنا نمو إركمان صلى الله عليه وسلم في تقبيت شرين غير خيتي تيرك فمو يا ربي جد أما ستمو هو خيره وشره جيكون وشري قدرا سنيس من الله تعالى ربي قلت الرأي أما سنغا أدبا ناموساف جيكو رمالي وانتون دنوه على له الخلق ومن سي دنديت مربيت ملي وني برا توا اومو دندي سنجر تيچارا شرري داس اسما اسماتي دي تومي غروم هو شرري كن ابي شرري جيسني ني اوغا ولت لا لم شرري جامو ملي وجي ربي اوغلال تمو شرري تيجا اكويت ينان ربي وانت وجتو كو حكما وجتو كبا ام مصيبات كو يو خي انما تو كو تبوسو مصيبه سني حكما بوسيف كباي يو غبرچ سا خمومينات تبوسته دلي ارا تيكاي سو فادا دلي ساسوبسان دلي سافرارمو يوم خكافيرات تبوسته مالو غدا سوسان ان غرا خنتك غرا منتي تك من وفا سخنا خنا في ونون دونو هيك ما دافي والشر ليس اليك ابا بكريتين ويتكو نمتكو والفلميجو امتو في خيبي في شرري نسرب مرأي جداني ساني ناني أكاميتي كنا ينا انتو جدي سوني نسلا إساني تفالمسو إسا أبام بكري مو شيطان نيومي جاني ربي أومي دوبا شيطان نوغو نما شرري من خيري يتاني جاني وإنام قرب جوان جو الله عليه وسيا أكا سمغا شيطان خنام ملا ربي ني إزماتي تو منو بما إديت مو إلي بغباني آدم خانت تغدي سيكو غبروتا سا خانت تغدي سيكو فتاني نمو شيطان شرري مالي غيري نوجو تقلي منجرو وكا هم تو في طلطوني سنتنو رب مرأي جورا خانت امنو اوتمو قدرت امنوني باي اركان ايمانا خيسا اسا باي اماعت ماسي سي وان كان بك قدراتنا بكت نمني دو باي ينان كفو قدرت امنو خانت تيجارا اما وريني امنتي تنهردوكني وريني زمنا بودت تفتون نكون واني أمتا مسلمة خانا لافسي مغولي بوسي كنا قد ايه أدارت تأمنو رافا يتي يعني وريني من انتاني توكو توكو مالي جناني بقى إسان confidence كباني في التأمن تمان كباني من مسلم توتاتي غرو موك أدارت تأمنون إنو ماهو أكا confidence انجرات تقول مالي جنان هم تو يرفتيز إسان نفيدي يتلا خيري يوسي افتموه إسا غلطون فتا قدرت أمنون أكا غبريك شمو غوتي مالي لافنا غبريك جاتم فيدو يجو سنو نمبين وري لوجيكا سنو إسا وري سمودان دي من سنو نمبين خاني أكا مالي دا ومن مسلم توتا أو دو سلا قدرت أمنون جرات جواتي انجروه موسواسان لفرال وما يجو لنمني أكو مكافرتون غردي مغلالي خانا akasta amma sanifu arkani imana jahan kana izan jahan kunni baye barwaqi soda kha islama shan yenne kunni mu jaha wali roga khayni meka jah shalida u jahay chun kuda tokota echuda naam ma sha allah khanati ansemu ho ad-darsu rabi'u jaa dars ar-rabi' barnota afrafa yechu برنوتا فرفا خانا جالتیس برنوتا وانتو تبایی برباچی سو تحانی نوتر ریس ابیچی خطاب خانا ما شاء الله ایسا خانا انشاء الله درسی رفتو خیست ایتر رفنا درسی تینی تنران تنا گواب سنیتو ما سررت خیست بابت چودان أركان إيمانا خونا ما ربي تأمنوا مالكته بيخونوا رباكسا ملايكو تأمنوا مالكته كتاب ربي تأمنوا مالكته إرغمتو تأمنوا نبي آخرات تأمنوا أدرت أمنوا خيري في شرسات تأمنوا مالكته وجيمنا سنفاتو بكبابتني باساتي سرتيجو قبطمان واللفجرون أبلوتي تقسجي خنجوون مي أكادو بطني في التنيني وجي مناعيشن التي خنو بربادي أسجلت مهو أما درس الرابي جلت أقسام توحيدات نوخاية بيش كتابة قودما توحيدات توحيدني قودما سنقوه دون تاني وأقسام الشرك جري ماسيس قودما الشرك دا
shirkiin isni qoodamti, tooxiniin isni qoodama jechuudha. Amma warreen mana jaamaan tokko tokko tooxinni kamitti qoodama? Inni nuhu tokkichummaa rabbii dubbata. Tokkichummaa dubbata qoqqoodamni kamii keessa jiraata jedhee warra didu jirama. Warreen abaashotaa fi ogiyyoota warra gartaa'umaa waan kitaaba kana hedduun beekne maaltu qoodee mee fidaa lafa kaayaa ragaa waan kana akkanuma nagama biraa bida'a kaaftanii ooftanii jedhan. Kunimmoo liqoo miyya tafakkaruuna jedhu rabbiin quraanuma keessattuu warreen xiinxalaniif jedhee ulamaa'onni xiinxaluudhaan tatabbu'a istiqraa'an yookiin immoo faana bu'anii aayatoota quraanaatii fi hadiisota irraa fahamuudhaan waan kana gamana baasan. Kanammoo isaan ergamaa yoom takka tooxida qoodee nama barsiisee jedhan. Kanamma fahamii aayatoota quraanaa irraa fudhatanii qoodan malee ergamaatiif tooxinni bakkaan kana qoodamaa jedhanii akkasitti lafa kaayan jechuu otoo hin taane istiqraa'an jechuudha. Amma kun tatabbu'a hordoffiidhaan jala bu'anii akkasitti quraanuma keessaa hadiisotuma irraa as baasan jechuudha. Meef inni nuun hime bayaanu aqsaamitti tooxiiti. Qoodama tooxidaa kana ibsu wayya talaataa tun jechuun qoodamni tooxidaa kun sadii jechuudha. Sadeen tooxidu rububiyyaa. Rububiyyummaa rabbii keessatti rabbi tokkichoomtu jechuudha. Rububiyyummaa yeroo jennu malaala ma'ee tajaajila inni godhu hawaa nama godhu ka nama jira uumu ka jiraachisu ka ajjeesu ka duroomsu ka hiyyoomsu ka maal godhu afaqa rububiyyummaan kana laama tajaajila kana keessatti watooxidu uluhiyya. Ammaasis uluhiyyummaa isaa rabbummaa gabbaramtummaa isaa san keessatti isa tokkichoomtuu jechuudha. Kana jechuun amma tooxidul ibaadaa jedhama laa inni kun maqaa isaa kabiraa tooxida ibaadaati jechuudha. Uluhiyyaa jechuun maan jiruu ilaahis ilaah isa jiru san irraa dhufee miti. Watooxidul asmaa'i wasifaati maqootaa fi sifaata. Keessattis rabbi tokkichoomtuudha sadeen kana jechuudha. Dhuguma ogguma laaltee sadeen kana garuu qoodama tooxidaa sadeen kana keessaa ka baay'ee keessatti wal dhabni jiru. Ka baay'ee keessatti maasis firqummaan uumamte tooxida isa sadaffaa kana jechuudha. Tooxidul asmaa was sifaatiidha jechuudha. Bakka kana bakkatti jalinni hedduu namni jallatee firqaan hedduun itti uumamte. Asmaa fi sifaata kana keessatti asii jedhan bakka cimtuun. Amma tooxidu rububiyyaa ogaa jennu jedha laa inni lafa kaa'ee. Amma tooxidu rububiyyaa rabbummaa rabbii keessatti rabbi tokkichoomsuun maal jechuun fawwal iimaanu dhugoomsu amanu bi anna Allaha subhaanahu rabbiin qulqullaa'e sun al-khaaliqu kan uumu isa jechuu Allaha likulli shay waan hunda kan uumu isa. بأن الله جنّي متي الله اسمي أنا ثنيتي الخالقون خبر أناتي الله ني الخالق لكل شيء خوان دؤو متاه سن أقوم سو جيجوما والمتصرف جيجون خهجة في كل شيء وانته دماتيس كان غرق قلشي هجتي كنونسي ما القدو الله تهو لا شريك له في ذلك خنا خيستي inni shariikan qabu jechuudha. Amma gaa ogaa akkasii warreen amma rabbii walii wanta biraa gabbaran kun fakkeenyaaf amma warreen pilaaneetota gabbaran, Jupiiterii fa'aa warri gabbaran, warri urjiilee gabbaran, warri waan adda addaa gabbaran kun maal godhu? Rububiyyuma rabbii tana keessattuu rabbittu waa sharraqsiisan. Akkamitti urjiileen tun lafa tana irratti dhiibbaa wayii qabdii jedhan. Amma haalli qilleensaa jijjiiramuun, roobni xiqqaatuun, heddummaatuun, namni dhumuun, ijoolleen dhumuun, yeroo garii ijaarsotiin, yeroo garii dargaggeessi. Kun kun urjiilee irraa dhufaa jedha gaa warri urjiitti amanu sun, warri urjii gabbaru sun, warri Jupiiterii fi pilaaneetota garaa garaa gabbaru sun. Isiin turrabbumaa waliin lafa tana keessatti
tajaajila hojjettu qabdii jedhan, dhiibbaa lafa sana irratti qabdii jedhanii amma sun rububiyyumma rabbii sana keessattuu waa rabbitti qindeessee jechuu warri wantoota garaagaraa san gabbaru jechuudha. Kana tooxii rububiyyaa rububiyyummaa rabbii yeroo jennu kana waa uumuu kana keessatti waan hunda uumuu rabbi ta'uu waan hunda maasis kan tajaajiluu kan gara galchuu kan jiraachisu ajjeesu maal godhuu rabbi ta'uu kana keessatti kan inni sharii kan qabne itti amanuu kanaatiitu tooxii rububiyyaa tahaa jechuu. Inshaallah sagantaa dhuftu keessatti tooxii uluhiyyaa maal akka ta'e takka takkatti gadi fuunee ilaalla. Arraaf asumatti dhaabbannaa warra waan dhageen fayyadamu rabbi nu godhu isii baranna keessa rabbi barakaa nuuf haa kaayu. Wasallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.